daawwattoota keenya akkam jirtu? Bakka jirtan maraatti nageenyi keenya isin haa ga'u. Kun qophii Malkaa Aartiiti. Qophiin Malkaa Aartii jalqabee jira. Qophiin Malkaa Aartii akka kanaan dura istuudiyoo keessaa miti kan isiniif darbaa kan jiru. Magaalaa Finfinneetti kutaa bulchiinsa magaalaa Boolee addabaabaayii masqalaatti argamna. Asitti kan argamnu immoo golaambaa magaalaa Finfinnee keessatti aartii fakkiitu jira. Agarsiisni aartii fakkii kun maalini? Eenyudhaan hojjetame? Fakkiiwwan hojjetaman kun immoo hiikaa maaliit qabu? Wantoota jedhan isin biraan ga'uudhaaf taana. Egaa anaa waliin akka daawwattan gamanumaan isin affeera. Yeroo gaarii. Akkam jirta Girmaa? Magaagessi? Nagoo? Daawwattoota keenya akkuma daawwachaa jirtan golaambaa magaalaa Finfinnee geenyeetti kan jirru. Keessummaan keenyas haalaan nu simateeti kan jiru. Egaa amma immoo akkan ergamaa isiniin jedhe hojiiwwan aartii fakkii artiist Girmaa Bultiitiin hojjetan isin daawwachiisa. Nafaana imala. Daawwattoota keenya bakka agarsiisa aartii fakkii aartiist Girmaa Bultii kutaa inni gaalariitti qopheesse geenyeetti kan jirru. Egaa aartiist Girmaa akkamii magaawuuf galte? Magaawuuf jennaan. Mee kaayyoon agarsiisa fakkii kanaa maalidhame? Kaayyoon fakkii kanaa mata dureen isaa track of life. Karaa jiruuf jireenyaa kan jedhu isa ilaalchisee daawwii jiruuf jireenya ilma namaa maal fakkaata kan jedhu aadaa fi seenaadhaan wal qabatee isa ibsu jechuudha. Mee agarsiisni fakkii kun hojiiwwan akkamiitii of keessaa qaba? Hojiiwwan fakkii kana keessatti isaan gara irra caalaan hojjetaman aadaa fi seenaa saba keenya irratti xiyyeeffatee waan hojjetamu keessattu baadiyyaa fi magaalaan ala kan jiran maal fakkaata aadaan keenya kan jedhu aadaan keenya walitti dhufeenyi hin jira, waliin hojjechuun hin jira, waliin hawuun hin jira, wal hammachuun hin jira. Kun amma aadaa kana keessatti maal fakkaata kan jedhu fakkii kiyya kana keessatti isa calaqqisuudhaan an hojjedha jechuudha. Amma aartiin fakkiidha bifa gaalariiti yookiin ammootu agarsiisan hawaasni keenya akka daawwatu gochuuni bu'aa maalii qaba jettee yaaddaati? Akkaataa agarsiisatiin gaalarii fi galma aadaa keessatti fakkii kana dhiyeessuun uummataafis aartistootaafis bu'aa guddaa qaba. Uummataa fi waan inni qabu uummanni eenyummaa fi aadaa ofii akkuma daawwitiitti aartii kana keessaan of ilaala. Seenaan kiyya eessa, aadaan kiyya eessa kan jiru, as keessaan maal fakkaata kan jedhu ilaaluu danda'a. Faayidaan aartistiidhaa fi immoo aartistiin sun gaalarii fi galma aadaa keessatti waggaa qopheessu turistiin biyya keessaatii fi turistiin biyya alaa dhufanii daawwachuu hin jiru, beekumsa sirriitti kennuufii danda'u. Akkasumas immoo aartii isaa kana bituudhaan haamilee isaa jajjabeessuu fi jiruu isaa ittiin jijjiirrachuu danda'a jechuudha. Amma agarsiisni aartii fakkii kun hammam tura? Agarsiifni kun gaa'ee amma 30tti turama. Oktoobarii 10 calqabeeti. Onkoloolessa 10 calqabee amma 30tti 7-2 tura jechuudha. Mee aartii fakkii kana daawwachuudhaaf namoonni ati affeerte akkami haalli daawwannaa isaanii? Haalli daawwannaa kun egaa baay'ee dinqisiifamaa
ta'e darbe maalinni waa'ee koronaa kanaan wal qabatee namni manaan bahu galmi kunis gaalariin kunis hojiin calqabne amma hojii anarratti calqabe. Amma namni baay'ee yaadaa ture kuno gaalarii dhufaniitoo hambaawwan kana fakkiiwwan kana laalchuudhaaf waan turaniif inni kuni banamnaan humnanni bakka gammadee dhufee daawwataa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii Malkaa Aartiiti. Qophiin Malkaa Aartii immoo aartii fakkii irratti fuulleffata. Magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Boolee Golambaa Finfinnee keessatti kan argamnu. Artiist Girmaa Bultii wajjin jirra. Egaa artiist Girmaa Bultii immoo hojiiwwan aartii fakkii kanaan sooshaal miidiyaa yookiin miidiyaa hawaasaa irrattis fakkiiwwan adda addaa gadhiisuudhaanis kan beekamudha. Hojii kanaan muuxannoo gaggaarii inni qabu bifa kanaatiin hojjetee hawaasa keenyaaf dhiyeessee jira. Egaa aartiin keenya afaan, seenaa, aadaa, duudhaa, misooma agarsiisuu irratti shoora olaanaa gumaachaa akka jiru beekamaadha. Artiist Girmaa Bultii ammootu hojii fakkii kaasuu kanaatiin muuxannoowwan gaggaarii fi ogummaa qabu hawaasa keenya biraan gahuudhaa fi agarsiisa kana qopheessee jira. Amma immoo fakkiiwwan jiran kuni hiikawwan isaanii maalinni maaliif hojjetamanii kan jedhutti dabarra. Artiist Girmaa Bultii nu daawwachiisa. Gara isaattis ni dabarsa. Aartiin keenya kun egaa asirraa calqabaa inni kun maali? Mata dureen isaa waan itti waamamu taayitaliin isaa waaree jedhama. Waaree jechuun horiin ganamaan ba'aniitoo calleefaa, fixeensafaa kanafaa nyaatanii hoggaa qe'eetti deebi'an yeroo garaan isaanii quufeetoo qe'ee keessatti waliin dhaabbatan waliin hornoo jedhan isa agarsiisuudhaaf maaliif horiin aadaa keenya keessatti gahee guddaa waan qabuuf isa calaqqisuuf falma. Waareedha kun. Inni lammataa kun immoo mata dureen isaa maali? Rispoonsibiliitii. Rispoonsibiliitii jechuun itti gaafatamummaa. Amma itti gaafatamummaa kun horii keenya keessas hin jira. Amma fakkeenyaaf amma simbirroota na olaalle maatii ofiitiif midhaan gurtee dhuftee asitti laachaafii jirti. Saani tun immoo dubbii ofii hoosifachaa jirti. Inni kun maal agarsiisa? Itti gaafatamummaan maal fakkaata? Sabni namaa immoo horiiwwan kanarraa maal ergaa maal fudhachuu danda'a? Hubannoo maal argachuu danda'a kan jedhu ija aartiitiin akkanatti fakkaatetti kana fakkeechan jechuudha. Inni kun immoo mata dureen isaa maal jedhama? Bardan jedhama. Bardan jedhu maali? Humna keetii ol wanna sitti baachuu jechuudha. Responsibiliitii jechuun maali? Amma farda kana hoggaa ilaalu akka simboolitiitti hojjennu. Tekniin isaa maali? Realistikiidhaan odoo hin ta'in moderna aartiidhaan saamii abstiraakt kan jedhu teeknika saniin hojjenne. Teeknikni sun maali? Bifa feete aartistichi sun uumaa isaatiin kireetiviitii isaatiin hojjeta jechuudha. Asirratti maali? Amma fardi kun ba'aan itti baay'atee jira. Shaqanni baay'een irratti wannoo jedhee jira. Namni immoo duubaan itti baay'atee jira. Inni ilaal ba'aan itti baay'ate waan jiruuf ba'aan kun bardan kan jedhu kanan itti kenne. Kana ilaalchisuufaan. Ba'aa humna isaatii ol ta'e kan baate kan biraa halluu garaagaraati farda kanarratti kan mul'achaa jiru. Inni maal ibsuuf? Halluuwwan kun kan ibsan maali? Modern art kan jedhu teeknika yeroo ammaa kun addunyaa irratti beekamaa jiru kun aartii ammayyaa saniin wal qabachuudhaaf isa hojjetame jechuudha. Kana calaqqisuuf inni kuni maali? Akka namaatittis namni fudhachuu danda'a. Namni akka daawwatutti hiika isaa itti kennuu danda'a jechuudha. Maali? Kuni farda ta'uu danda'a. Farda kanaatis immoo akkuma namaatitti namnis tokko tokko mana ofii hoggaa bulchu, biyya ofii hoggaa bulchu humnaa oli waan itti fe'amuun jira. Sansanfaa agarsiisuudhaan. Inni kun immoo qotee bulaadha. Qotee bulaan kun deeyilii bireedin jedha. Uummata jireenya uummata hundaafu bu'uura kan ta'u qotee bulaa keenya isa ilaalchisuu fi as misooma irratti. Qotee bulaan gaa hoggaa hojiitti bobba'u maatiin isaa hundu erguma tokko hojiitti bobba'u. Walumaan hojjetu. Niitiinis ijoolleenis walumaan ba'anii hojjetu. Kuni aadaa saba keenyaa keessaa isa tokko jechuudha. Hojiin dhiiraa kana kan nadheenii kana kan jedhu jiru saba keenya keessatti qote bulaa keessatti isa ilaalchisuufan. Inni kun immoo mata dureen isaa istaand baay kan jedhu. Kuni maali? Eegumsa naannoo fi biyya ofii ilaalchisuufi. Maali? Duraan durseetoo fardatu mul'ata asirratti dheebotu mul'ata. Kuni maali? Durumaa calqabeetu akkuma aadaa keenyatti biyya ofii saba ofii istaand baay ta'anii too eeguun hin jira. Daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan qophii Malkaa Aartiiti. Daawwannaan keenya aartii fakkii aartiist Girmaa Bulii ammas akkuma itti fufetti jira. Suuraawwan yookiin fakkii hedduu nama hawwatuu fi qalbii namaa booji'uutu kutaa
gallery kana keessatti argama hiikkaawwan isaa ammas itti fufaa itti kan jiru mee amma immoo kara fakkii kanaatti dabarra fakkiin kun adawaa ibsa stage of adawaa injiri adawaan kun bakki kun bakka seena qabeessadha seena qabeessummaan isaa maali sabni keenya gootoonni keenya fardeewwan keenya hundu bakkitti wareegamaniitoo biyyatti bilisa baasan saddeetamii saddee jechuun yaadannoo isaatiif isa agarsiisuu fi maali asirratti amma heddummaa xumura irratti warri xaaliyaanii ani ittiin booji'amaniitoo harka kennataniitoo ittiin injifaman fardeewwan saba keenyaatii fi gootoowwan saba keenyaa wareega isaan godhamaniin asirratti bilisummaan bakkitti xumurame bakka yaadannoo isa agarsiisuu fa'a. Aartiin kun immoo maarkeetingii jedha. Gabaadha. Qote bulaan qotiyyoosaa gabaadhaa fuudhee ta'uu deemu. Maali qote bulaan keenya yeroo baay'ee qotiyyoosaa gabbisee ofii isaatiin nyaatu gabaadhaaf namaaf kenna. Maali qotiyyoo ofii akka namummaa ofii akka ilma ofiitti waan mararfata'uuf gabaatti baasu oguma rakkatellee malee isa kana ibsuudhaaf. Inni kun immoo maali misooma agarsiisa. Misoomni kun maali amma waa'ee laga haaromsa Abbayyaa kana waggaa dubbannu yeroo baay'ee ibsaan akka ifu faabrikaawwan baay'een akka dhaabbatan waan ta'edha. Isuma cinaatti immoo irra caalamoo waantu jira warri baadiyyaa jiran immoo itti fayyadamaniitoo misooma misoomsaniitoo midhaan nyaataatiin of danda'uudhaaf lagdi kun akka baay'ee nu qarqaaru ergaa san dabarsuudhaaf jedheetoo isaan hojjedha jechuudha. Aartiin inni kun immoo mata dureen isaa taayitilii guddifacha jedhuunaan hojjetame jechuudha. Maali kuni aadaa keenya keessaa inni tokko warra daa'ima hin qabne daa'ima ofii kennuudhaaf waliin hawwisaa kan agarsiisuudhaaf. Amma maatiin tokko maatiin daa'ima baay'ee hin qaban hin jiru. Maatiin aan hin qabne daa'imaan hin qabne immoo hin jiru. Kan ilaalchuusaaf aadaa keenya keessatti akka sirna gadaa keessatti waggaa ilaallu namni daa'ima hin qabne warri daa'ima baay'ee qabu isaan daa'ima hin qabneef akkaataa seera guddifachaatiin waan kennaniif aadaa sana asirratti dabarsuufaan kanan hojjetu. Mata dureen isaa maali? Welcome. Baga nagaan dhuftan baga dhufte kan jedhu cidha keessatti aadaa saba keenya keessatti waa'ee cidha niitii ofii fudhatee toggaa dhufe obboleewwan isaa dubarri isaa baga nagaan dhufte jedhanii sirba aadaatiin waggaa simannaa agarsiisa simannaa cidhaati. Inni kun immoo mata dureen isaa mutual care jedha. Kun maali? Naato waliin. Kunis aadaa keessa akka isa tokkooti. Kunuunsa jechuudha. Amma maali? Namumti karaa deemu kun waggaa dhibame waggaa beelee waggaa kufe waggaa rakkate itti birmatanii wal qarqaaruun akka aadaatti itti jiran saba naannoo keenya keessatti amma asirratti ilaali dhirsa jedhanii niitii jedhanii ijoollee jedhanii itti birmatanii namicha kana qarqaara jiru namichi kun dhibamaa ta'uu danda'a haadha warraati maatiidha nama dhukkubsatee kun gargaaraa jiru amma asirratti niitiin aannan fiddeeti. Itti kenniti dhirsi immoo kafana itti uwwisa ijoolleen immoo dhaabbatanii ilaalu sammuu isaanii kana keessatti aadaa kana beekaa barachaati guddatu jechuudha waliin hawwu kana guddachaa jiru maali saba ofiitis saba biraatis ofitti qabuudhaan akka qarqaaruu danda'an akka hammataa ta'an isa ibsu jechuudha. Kun immoo aartiin kun maali yeroo ammaa kana biyyattiin keessa jirtu walii galtee dhabuudhaan rakkoo inni dhufu maal fakkaata namni walii galuu baate. Rakkoon itti aanu akka maal fakkaatu agarsiisa maali walii galan alaa galan akkuma jedhan san namni yoo walii galuu baate rakkoo baay'eetu mudachuu danda'a bakkarraa buqqaa'utu jira wal dhabuutu jira wal hubuutu jira kana kanafaa misoomni dhaabbatuutu jira kana kana asirratti agarsiisuudhaaf yeroo ammaa kana rakkoo biyyi keenya ishiin keessa jirtu waa'ee dhibeetiin ol gaaraale amma asirratti koovidiin dhibeen koovidii koronaan kun dhufeetoo wannoo jedha asirratti immoo. Maali kana hundaa fi falli maaliin asirratti makoodiin tun jiidha qabattee too waa'ee nageenyaa kana hundumaafuu barbaachisaa nageenyu barbaachisaadha. Amma nageenyoo jiraate wanni kun hunduu dhabamuu danda'a. Namnis hojii ofii bilisaan hojjechuu danda'a jiruu ofii nagaan adeemsifachuu danda'a kan jedhu isa agarsiisuudhaafi rakkoon waliigaltee dhabuun kana fiduu danda'a kan jedhu akkuma amantee ofiititti hunduu amantee isaatiin walii galuudhaan. Rakkoo kana keessaa bahuu qaba kan jedhu kana ibsu. Fakkiin kee kun mata dureen isaa maali? Abdii jedha.
abdii jedha haaluwwan as gubbaa jiran kun haaluwwan ibsa mataa mataa ofii qabu gurraachi jira gurraachi immoo hiikni isaa maali dukkana rakkoodha aartii akka aartititti hiikni isaa gurraachi maali dukkanaa fi rakkoodha kana agarsiisaas keecha amma asirratti dukkana keechatti keelloon kun abdiidha magariisaan kun immoo maali misooma agarsiisa asirratti amma haaluwwan aan itti fayyadamaa jiru kun amma micooyetun dukkana keecha teecheti qayyabratti barumsa ishii jechuudha kurraaziidhaan kuni maali duubatti hafaa rakkoodhaan hiyyummaadhaan akkaataa itti barnoota gaggeeffatan agarsiisa ishiin duuba jirtu immoo haadha ta'uu dandeechi obboleettii ta'uu dandeechi qoraan gurguruudhaan kan jiraachuu ta'uu danda'a inni jidduu jiru kun seentar kan jiru kun immoo wan bormo daa'ima barmoota irra gubbaa jirudha abdiin amma abdiin eenyurratti mul'ata isarratti mul'ata jechuudha maali har'a dukkana keecha jira boru kun ifta akka jiru ifni boru nu ifu sun maalirraan caqqabama waa'ee laga abbayyaatiin misooma laga abbayyaatiin dhufu kun hiyyummaa keessaa uummata baaseeto gara dagaagina misoomatitti nu geechuu akka danda'u aartii san ibsu kanan asirratti hojjetu jechuudha inni kun immoo mata dureen isaa migiraant kan jedhu sabni biyya tokko kochi jiru buqqaa'oodhaan biyya biraa ogaadamu rakkoo isa muudatu san agarsiisuudhaaf kan agarsiisu warra godaantota jechuudha godaantota amma biyya armaatitti seeraan ala warri deemu kun rakkoo baay'eetu isaa muudata rakkoo isaa muudatu keecha inni maal maalan fakkaatu daa'imti hin jirti jaartiin hin jirti jaarsi hin jira dhibamaan hin jira karaa isaan deeman san gubbaarraati duuti hin jira dirqisiifamanii too gudeedamuun hin jira rakkoon baay'een irratti waan muudatuuf rakkoo san asirratti agarsiisu kan karaa aartiin kun isa moodar aartii jedhuun isa saniin isan ibse ta'uudha wanni adda isa godhu maali reyaalistikii aartii keechatti ergaa tokko dabarsite kompoozishiin isaatis teessoon isaatis ergaadhuma tokko dabarsuu dandeecha gini reyaalistikiin alatti abstiraakti yookaan samii abstiraakti waggaa ibsitu kan baasii tokko keechatti ergaa shanii jaha ergaa torbaaf kudhan ergaa baay'ee ibsuu dandeecha erga tokko maali parkseetii isaan eegdu dizaayinii isaan eegdu akkaataa aartistichi sun itti ibsuu danda'a itti ibsutti ergaa baay'ee achi keechatti ibsuu danda'a jechuudha wan adda isa godhu isa kana fakkii kana keessatti abstiraakti kallattiidhaan amma namni yeroo daawwatu jira al kallattiidhaan immoo abstiraakti ta'ee kan mul'atu kan ati beektu kan daawwattoonni keenya hin beekne mi'as keessaa baase jira as keechatti maali anma kuni sama abstiraaktiidha fuuloon of abstiraakti odoon ta'in sabe abstiraaktiidha ansitti mul'atus hin jira ansitti mul'annes hin jira amma maali yeroo baay'ee akka aartistii tokkootitti aartiin kiyya kun keechatu amma saba abstiraaktiitiin oggaa ibsitu kuni kana ibsaa kuni kana ibsaa kuni kana fakkaata jettee toon ibsitu maali namicha daawwatu san hin daangeessita akka inni sirriitti keecha seenee too laallee gochuu danda'a as keechatti yeroo baay'eetu jira ani maali maqaasaa sittan himaa isa san barbaaddeetoo argamuun gahee keeti jechuudha asitti amma gudeedamuun hin jira duuti hin jirti dhibeen hin jirti jeeqamuun hin jirtu ergaa dhabuun hin jira fira ofiit irraa fagaatanii waraqaan ergan poostaan ergan akkan argame hin jira san amma akka hiikotu jira maali haalluunis diroowingiinis teessoon isaatis iskeechiin isaatis akka daawwatanitti ibsamuu danda'a jechuudha tooftan hojii aartii fakkiyaatti hordoftu reyaalistik aart kan jee waan dhugaa jiruufi hawaasa keessa jiru aadaasaa baasanii agarsiisudha kana hojjechuudhaaf wanti si kakaasemee maalimiisa kana hojjechuudhaaf wanni na kakaase maali inni tokko waamicha aartiiti baqa waamicha aartiidha taalantii keetiin walqabatee too'e hidii keetiitiin waamichi sitti dhaga'amee too'e isa san uf keechaa baaftee too'e ibsuudhaaf sochii godhuudhaan kana keecha seenee inni biraa fedhiin qaba fedhiin kiyya maali aartii kana keechatti hojjechuu fi taalantii kiyya sana keecha jiru san baasee too hojjechuudhaaf isaatu akka kaase inni biraa immoo aartiiwwan aadaa kanaa fi seenaa kanarratti maa xiyyeeffate inni jedhu aartiin ani hojjedhu aartii kiyyaaf inni natti tolu kami kan jedhu ogaanan barbaadu inni natti tolu waa'ee seenaa fi aadaa saba naannoo keenya keecha jiru aartiiwwan kiyya haalluuwwan ani filadhu saniif waan natti toluuf
akkaata saniinan kana filadheetu hojjeta. Dhaloonni lafaa dhufaa jiru kuni barateessis osoo hin baratiin kennaa fi dandeettii addaatiin haalli isaaniitti shaakalan jiru. Mee barumsi ati qabdu sadarkaa maalirra jira? Dargaggeessa lafaa dhufaa jiru kanammoo akkamitti yoo of gabbise of cimse sadarkaa kana ga'uu danda'a waan jedhume? Aartii keessatti egaa maali inni siriin isaa bu'urri isaa maali kennaadha? Kennaan barbaachisuu danda'a. Amma aartii kana barumsa amma fe'eetiin barumsaan argachuun hin danda'amu yoo kennaa qabaachuu baatan. Kennaadhaan immoo bakka dheeraa baay'ee ga'uu danda'u. Barumsa kophaadhaan immoo bakka baay'ee ga'uun hin danda'amu. Maali kennaan barbaachisa aartii kana keessatti? Akkaataa kiyyatti deebi'ee hoogganaan of ibsu maali? Duraan dursee daa'imummaadhaa calqabee kennaan qaba. Kennaan qabu san irratti immoo barumsa sadarkaa tokkorraa qabee amma lamaatitti barumsa san barachaa ta'an dhufee san booda immoo aartii iskuuliin Finfinnee keessa jiru achi keessa dhaqxee odoo baratte kannaan jedhu achi na erganiiti. Baadiyyaadhaa dhufee ta'an aartii iskuulii sanii baradhe. Achirraa digirii isa calqabaatiin baradheen achirraa eebbifame. Achumaanan ogummaa kiyya irratti dabaleetu fooyyessaa ta'u developu godhaa ta'u dhufe. San booda immoo maastarsii kiyya immoo yuunivarsiitii 6 kiiloo seenuudhaan gabbifachuudhaan immoo aartiiwwan kiyya san jajjabeessaa ta'u dhufe. Saniin alatti immoo dhuunfaan kiyya yeroo qabu yeroo mana jirus yeroo affeerraa kiyyaates maalan godha aartiiwwan kana hojjechuudhaan egzibishinii baasuudhaanan muuxannoo kiyya jajjabeeffachaa dandeettii kiyya guddifachaa ta'u dhufe. Maali aartiin kun guddachuu kan danda'u waggaa hojjette amma kennaa kophaa fi barachuu kophaa san argatteetu taa'uudhaan guddifachuus hin dandeechuu atis dandeettiin kee guddachuu hin danda'u. Haa ta'u malee san booda ati dhiyaafari yeroo dhuma hunda waggaa hojjette aartiin kun guddachaa danda'a jechuudha. Akkaataa saniin an keessa dhufe jechuudha. Mee aartiin indastiriin aartii fakkii kuni guddachaati kan jiru sadarkaa barbaachisuu irra ga'e jedhamu baatus galiin fakkii kanarraa argamu mee maal fakkaata? Amma galiin aartii irraa argamu baay'ee gaariidha. Haa ta'u malee sustainable ta'eetu akka oomisha biraatitti waan argatu osoo hin ta'in darbeetti argama. Yeroo argamu sirriitti giraasii gaa waan gaarii argachuu dandeecha. Gatiin isaatis guddaa waan ta'eef babal'isuu fi guddisuun kan danda'u maalinni amma keessattuu naannolee reefu haaraadha dhaabbachaa jiran kun galma aadaa fa'a galma akka gaalarii kana fakkaatu fa'a naannoo keessatti dhaabuudhaan akka mootummaatiittis akka uummataatiittis akka bulchiinsa naannootiittis wanna kana oduu guddisanii hawwata turizimii harkisuudhaan turistoonni biyya keessaa fi biyya alaa dhufan kana daawwachuudhaafis kafalanis bitachuus yoo barbaadan immoo hin bitatu. Amma jidduu kana galiin guddaan argamuu ni danda'a. Artistoonni sunis haamileen isaanii jabaachuu danda'a. Biyyis immoo akkuma oomisha biraatitti galii kanarraa argachuu dandeecha jechuudha. Egaa agarsiistu kun egaa gaaffii kiyya karaa xumuraatitti fidaati kan hin jiru. Egaa agarsiisa fakkii kanaa asuma handhuura Oromiyaa Finfinneetti qophaa'ee kan jiru Golaambaa Finfinnee keessatti namoonni dhufanii akka daawwatan akka irraa baratan akka itti bohaaranis dhaamsa itti dabarsitu yoo jiraate carraa kanatti fayyadamuudhaan dabarsuu dandeessa. Dhaamnaa ni dabarsu gaa egzibishiniin aartii kiyyaa kun onkoloolessa 10 calqabee too amma 30 tura. Kana booda 7 waan turuuf uummanni hunduu dhufee too bilisaan daawwachuu fi dinqisiifachuu akkanumaan irraayis barumsa argachuu hin danda'a. Aadaa ofiitis seenaa ofiitis ofiis keessatti of ilaaluu danda'a. Kottaa laalaa jedhee na feera. Daawwattoota keenya egaa aartiin fakkii aartist Girmaa Bultiitiin hojjetame kana fakkaata ture. Hojiiwwan aartii fakkii ogummaa aartiitiin aartist Girmaa Bultiitiin hojjetaman afaan, aadaa, seenaa, jaalala, gaddaa fi gammachuu hawaasa keenyaa haala ibsuu danda'uun hojjetamee agarsiisaaf dhiyaatee jira. Isinis qaamanis argamtanii akka
daawatanii irraa baratan itti bohaartan abdii qabna. Egaa artiist Girmaa Bultii maqaa daawwattoota keenyaa fi OBN'tiin guddaa galateeffanna. Egaa namoonni aartii kana dinqisiifatan, namoonni jaalatan immoo aartii Fakkii Olaambaa Finfinnee keessatti qophaa'e kana namoota daawwatanis arginee haasofsiisnee jirra. Isaan immoo maal hubatanii, ergaa maalii dabarsanii waan jedhu immoo isin biraan geenya. Hammaduma sagantaa keenyatti immoo akkan faana turtan gamadumaan isin affeera. Maqaan koo aartist Aartii Geetaachoon jedhama. Gaheen hojii koo peeyintarii yookaan immoo akkuma aartist Girmaa Bultii dibaa qalamaa fi halluu kan ittiin fakkii kaasu kan inni hojjedhudha jechuudha. Har'a kan inni asitti argame as muuziyeemii Finfinneetti agarsiisa aartist Girmaa Bultii hojiiwwan isaa gara kaan asitti wanta agarsiifamuu fi daawwachuudhaaf asitti argameera jechuudha. Jalqaba irratti waa'ee Girmaa Bultii waan muraasa yoo dubbachuu barbaade. Girmaa Bultii jechuun anaaf akka abbaa kootis, akka hiriyaadhas baay'ee na jajjabeesse. Hojii kanatti akkan cimu, akkan tattaafadhu baay'ee na godhe. Itti aansee Girmaa Bultii hoogganaa waldaa keenyaa, waldaa Faayin Aartii Oromoodha. Nama jabaadha. Nama naannoo Ambootti dhalatee, naannoo Arsiitti nama guddateedha. Nama gandummaa hin beekne, nama cimina guddaa fi obsa guddaa nama qabudha. Kana waa'ee isaa kana dubbachuun barbaada. Itti aansee Girmaa Bultii jechuun nama kaleessa yookaan engadda agarsiisa Fakkii jalqabe otoo hin ta'in waggaa 31 walitti aansee otoo addaan kutiin waa'ee eenyummaa keenyaa, waa'ee aadaa keenyaa, waa'ee gootummaa keenyaa, saba sallammii adda addaatti nama agarsiisaa turedha. Kanaaf jajamuu qaba, dinqisiifatamuu qaban jedha. Girmaa Bultiidhaan illee jabaadhu, umuriin kennuufaa dheeratu jechuun hin barbaada. Akka hojii tokko akka nama hojjetaa jirutti dhaamsan dhaamuu fi itti aansee fakkiiwwan isin as keessatti argaa jirtan irra jireessaanii waa'ee aadaa, waa'ee sabaa, waa'ee jiruuf jireenya saba tokkoo irratti kan xiyyeeffate ispeeshaalii daboodhaan wal qabatee, hojii wal gargaaruudhaan, misoomaa wal qabatee, harma guusiidhaan, waa'ee biyyaa, waa'ee sabaaf sallammii, wanta hundumaa haalli biyyi keenya keessa jirtullee tokko tokkoon bifa fakkiitti jijjiiree nama akkasitti nu dhiyeessedha jechuudha. Itti aansee wantan jechuu barbaadu karaa daawwattoota keenyaatiin. Namni tokko gaafa hojii kana hojjetu itti dadhabee waggaa tokko guutuu, ji'a ja'a ol dadhabbii guddaadhaan gatii saantima isaatti baasee yeroo isaatti gubee hamma kana agarsiisaaf isinii dhiyeessee jira. Waan nama ajaa'ibu nama kaffalchiisu uumaa kaffaltii tikeetiin qabu maan qabu tola akkasiin daawwattaniifidha. Garuu akkaataa itti amaleeffatamee fi barannoon hin taane tokko akkaataa inni itti namni naa dhufa yookaan immoo nama akka akkaataa inni xaffeeree fi namni akkaataa inni itti daawwachuudhaaf hojii isaa kana akka uummata bira ga'u akka inni itti affeere namni baay'een argamuu dhiisuun isaa xiqqoo namatti dhaga'ama. Kanaaf amma 7-3 banaadha waan ta'eef naannoo masqala addabaabaayii bakka jedhamu yookaan dirree masqalaa Finfinnee muuziyeemii Addis Ababa bakka jedhamutti dhuftanii akkasiin daawwattan ergaa kana isiniin dabarsa. Galatooma. Ayyee maqaan kiyyaa aartist Umar Goobeenaan jedhanii waldaa Faayin Aartii Oromiyaa itti aanaa pirezidaantiiti. Har'asitti wanni argamneef akkuma ilaalaa jirtanii egzibiishinii aartist Girmaa Bultiin qophaa'e kana waan argin irratti yaada gabaabaa daawwattoota keenyaaf dhiyeessuuf as dhaabadde. Akkuma argitan Fakkiin Girmaa irri caal kan ibsu jiruuf jireenya uummata Oromooti. Fakkii isaa kan keessatti diteeyil yoo laalle fakkiin isaa siyaasa, dinagdee, hawaasummaa fi aadaa uummata Oromoo maal fakkaatu, maal akka inni fakkaatu ibsechaadha. Uummanni Oromoo jiruun isaa akkuma amma fakkii kan keessatti bal'inaan Girmaan kaa'e jiruun isaa irri guddaan qotiinsa fi horsiise bulaa jiruu qonnaatiif jiruu horsiise bulaa irratti akka hundaa agarsiisa. Kana ala immoo waan hedduu as keessatti ilaallu waan aadaa uummata Oromoon wal qabate of keessa qabachaadha. Irreechi ibseera. Asiin amma akka ilaallu yeroo
barhara akamit simannan ak godam wangarsis kana mo gar technical le yolale fakenisa irichalan realistic tae sabi abstract of case akabechal ogumma arti yolale kana of case akama fakin kun hedun isa yolale garmale beredal garu amma exhibition kana yo qopesen namon armudufan lalani qofa kidebiano dontain akbita tanif kesuma abotin qabenna oromia bakkan ufani exhibition kan lalani wan babareda kan kesa filatani yobitatan wan garita mal manafisinta war hotel qabu fisinta amma hotelot oromia ke jira hediyo lalle fakki isani markato kesa daqani bitan wan umma ada umma oromo hinur gofne chat kunammo irbuddan wan adat wan sabat so kanaf kan bitania mo hotel kesio kan man kesio godan ijolenis wan kallalte wan rabarat qabti bakka kanam exhibition kan qopaye namn kamiyu ijolen didi konata to namn guddan dufe akinilal war bitachu dandaw akibitat bitachu echun ammo fakkio binnu karabaratin artisti kanas dinagden jabesu lechar wal jabesu jechar so kanaf warri amma television in ulala jirtanis saganta kan hordofa jirtanis exhibition in kun amma yero sodomi to koffaf girman ummatke nadi ese umman magala finfinne fnanno isi jiru hunda dufani akalalan asman afera gona fechal kalatoma makanko amanuel babu jedama magala museum magala finnet duachi sada kalin jechu barbad durandurs artisti girmaa bultii bay dinqi sifachun barbada malefin dinqi sifadda ammamiti kanandurs arti ummat oromo ipsu kanandurs ojjecha turani asumatis diyessa turani kesumattimmo tokko arti gaf ojjet olmaket ojjeta artisti girmaa bultii garu kan oromo ratiye fata qofati kan isan ojjecha turanis ammas ojjecha jiran garummo akka magala finne muzeemi kanatti artin kun oromo aif sumale ummanni oromo dufe duacha jira kan jero gafikes no gashachul kan andura trending derbe yerobaye gafartin akasidiatu namonni baye dufanin duatu majedu amma mosawa coronatif jech lakofsi duatota muras afira jechu oligala kaninjeru kun artin kun artistin kun jabatani kan ojechu insani ummat oromo ifsudaf kanafmo ummanni oromo arti kana bukke dabachu qaba artisti kana bukke dabachu qaba jajjabesu qabo abbolin qabeñalle mudamtonni motumma kan oromontanis kan ratti dulu qabu jeda artin kun akka guddatuf dumarratti kan injel ummanni oromo magala finne ke sejiratan addis ababa muzeemin kan jiru nanno masqala dababai karabole adema murra jira galisisa bilisa qarshira bilisa gatitefi adasa barudaf adasa bekudaf ummata biramo barsisudaf dufani yodwatan anga jetokotti banawantatefi addis ababa muzeemi torbangutu definoti anga defino wen yoron cufamne muzeemin kun yoron cufamne wantatefi akkasan dufani yeron dadwatan damsa dabarsa dawatu takenya qopin malkaa arti fakki ratti fullefatu kana fakata ture ka arti fakki kanan artist girmaa buli mutannowan gaggari hoji arti fakki ratti qabu nu qode jira bakka agarsiisa gola amba finfinneti fakkiwan adada afan ada sena duda misoma jalala ummata kenya agarsiisan sindawochi snejira isinisi nufana turtani nujalatani nufetani wan walin dawatanif
singleti fanna artist Girmaa Bultiis Malkaa Aartii takenya fi OBN-tin gudda galati fanna ega ogumma kameratin Daniel Gurmesa kopesan kopi kana kasu lagasa ogesota studio hunda fana isin fana ture kopi kenya kanuman tomura torban ufumo matadure Malkaa Aartii brotin hanga walitidebinuti yero gari sininjena